Bismillahirrahmanirrahim. Akkuma isin gammaddanii nama qaraatiif gammachiifne Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isin haa jabeessu. Rabbiin gartee ilmaan keessanillee Rabbi asiin isin haa ga'u. Warra addunyatti gammadee akhira gammadu Rabbi isin haa godhu. Warra rakkoo azaabaa addunyaa bahee Rabbi isin haa godhu. Rizqii addunyaa akhira Rabbi isin haa bal'isu. Rabbi subhaana rabbikaa. Allahu Akbar. Egaa asumaan badhaasa addaa Sheekhni keenya Sheekh Ahmed Tohidaa badhaasa addaa kan sheekhni keenya qopheesseef asumaan akka nuuf fudhatan kabajaa fi jaalalaan isaan gaafanna. Abbaa hundaa ta'uu wajjin Sheekh Ahmed Tohidaa Araddaa duwwaa takkaatii fi duwwaa saddeetii keessatti dhimma fayyaatii fi waan hunda irratti dawaa godhuudhaanis hedduu malee akka malee kan irraanfatamu miti jechuu barbaadeeti. Abbaa keenyaa Haaji Abraar Rashiid, Haaji Abraar, Sheekh Abraar. Allahu Akbar. Haaji Abraar yeroo masgiinni Baabur Rahmaa ijaaramu waaniin isarraa yaadadhu keessaa ብድር ወስጄ ነው ግንባታውን የጀመርኩ ካልከፈላችሁ እኔ ከራሴ እከፍላለሁ jechuu ture jechuu waan ajaa'ibaa Baabur Rahmaa kana ijaaruu keessatti nama shoora guddaa qaba. Seenaa Shee Abraar keessaa gabaabduu takka tanii yaadadhu. Gaafa dura masgiida kana jalqaban maalleenni wayii bu'ee maalleenni xiqqashoo irraa hir'annaan makiinaa takkittii qabu gurguree itti hidhe. Allahu Akbar. Range Rover qabaachuu ture gurguree itti guutee konkiriita san lafaa kaase. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Qoy qoy. Allahu Akbar. Xaaliyaantu Xaaliyaan gama waltajjii sheeka bakka bu'uudhaan Haaji Abraariif madaaliyaa kenne. Allahu Akbar! Akkana egaa ilmaan abbaa galatoonfachuun ifiifis galatoonfamuuf ta'an jechuudha hoggaa bakka abbummaa ge'an san. Allahu Akbar! Hundi keessanuu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Sheekh Abraar jechuun akkuma reefuun tana dura dooktarri waa'ee seenaa ibsirratti nama yeroo jalqabaatiif seenaan isaa hin dubbatamini afaan inni beeku afaan Amaaraati. Garuu umrii sheekaa guutuu jechuudha Baaburrahmaa namni tasaabii gaafa abbootiin qabeenyaa hin jirretti tasaabii Iskaaniyaa nama yeroo jalqabaatiif masgiida Baaburrahmaatiif gumaache jechuudha. Nutis amata 20 akka hin garree bakka kana geenyu kan nu godhe galata kan nurraa qabu akka duwwaa sagalitti sheekha keenya Sheekh Abraar jechuudha. Hunda keenyaaf fakkeenya saahiba masgiidaa jechuun akka Dirredhawaatti dirree iidaatis namni rooba keessa seenee akka misoomsu godhe abbaa keenya Sheekh Abraar jechuudha. Ulfaadhu jennaan. Hedduu isaan galatoonfanna. Allahu Akbar. Gara sartifikeeta itti aanutti hogguu dabarru waajjira kantiibaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaatiif waajjira bulchiinsa kantiibaa Dirree Dhawaatiif akkasumas waajjira paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaatiif Waajjira paartii badhaadhinaa Dirree Dhawaadha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kabajamoo fi jaalatamoo obbo Ibrahim Yusuf barsiisaa keenya, waliqqabaa keenya, hoogganaa keenya, waa hunda keenya. Allahu Akbar! Kabajamoo fi jaalatamoo obbo Abdusalaam Mahammad. Allahu Akbar! Abdusalaam Mahammad Daawidoo jechuun. Qabeenya isaa kana walumaan qabna yoo jenne hin kijibne. Kabajamoo fi jaalatamoo munshida keenya Najjaash Mahammadiif yoo inni hin jiraanne bakka bu'aan dhufee haa fuudhuuf. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan munshida Abdallah Ahmed. Allahu Akbar. Hunda saalattiin bakka yoo jiraate dhufee haa fuudhuuf. Adam Hussein obboleessa keenya Ustaad Adam Hussein. Supervisor TV Islaamaa. Garee dubartoota magaalaa Dirree Dhawaa. Allahu Akbar. Tokkummaa muhaadaraa Dirree Dhawaa kan shamarranii jechuu barbaadeeti. Gareen dubartootaa. Anas Jamaal. Hunda gaa saalattiin bakka bu'ee guuraa jira abbaa Dirree Dhawaati. Anas Jamaal. Abdulhakiim Abdallah. Abdulhakiim Abdallah. Ibsaa Abdii Rashiid. Allahu Akbar. Ibsaa Abdii Rashiid. Injinar Abdulaziz Shaafii. Injinar Abdulaziz Shaafii. Fiilaa Ahmad. Obboleessa keenya kabajamoo fi jaalatamoo obbo Fiilaa Ahmed. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Khadiir kabajamoo fi jaalatamoo obbo Khadiir Abbaas. Obbo Khadiir Abbaas. Kabajamoo fi jaalatamoo obbo Nu'umaan Muhammad akkuma ol fuudhetti maqaa isaa harkinaan lafa Kabajamoo fi jaalatamoo Sheekh Mikaa'el Hussein. Sheekh Mikaa'el Hussein tokkummaa muhaadaraalee Dirree Dhawaa. Tokkummaa muhaadaraalee Dirree Dhawaa. Allahu Akbar. Waajjira Majlisa Dirree Dhawaa. Majlisa Dirree Dhawaa dhimma Islaamummaa Dirree Dhawaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Majlisni dhufanii jiran. Salhaddiin Sa'iid. Hamza Abdul Hamid. Ustaaz Hamza. Hamza Abdul Hamid. Salhaddiin Sa'iid. Ustaaz Hamza. Okay, guddaa isin galateeffannaa sagantaa sheekha keenyaatti kan dabarru ta'a. Dhaamsa baabaa.